Sookoof soorgoo egeree. Umuriin ture waa arga, dachiin durii badhaadhina marga. Inni ammaa mummachaa muga. Yemmuu qe'een nagaa gaafa samiin nagaa, yemmuu tubaan nagaa gaafa qalbiin nagaa, ejjennootu of kaltee arga. Of kaluun kee natti hin tolu, yoon jedhu natti hin tolu. Jechuumtuu natti hin tolu, yoon jedhe sitta tolu. Kan tolu anaa tolu, yoo hin jennee nagaan bu'u. Ollaan bitaa mirgaa wal ciigaa ijaan argaa. Ayyaantu ayyaanni kee gada'aantu gumaata kee laattuu maaf ollaa kee buna waamtu. Gaafa jettu sooretti safuu kee isa akka eegereetti kabaja kee soqoliiti. Gadameessa kee mul'isi ollaan gurmuun sitta kolfuudha. Kan mana kee waamicha dhufu waamicha kennuuf. Ati silaa mucha tokko akka geemmee miila sadii damee late kan kee yaade. Gaaddidduun kee gaaddisa kee, gaaddisi kees gaaddidduu kee. Ollaa waan ta'eyyuu afeertu. Jiidhi kan kee honga heetu cirrachaa naannoo keetu. Ayyaantuun tole jettee ollaa hunda buna dhugaa waamti. Hundi ollaa akka lolaa lola'ee galaanatti yaa'ee bitaa mirgaa manaa bi'ee godoo soorettiitti wal ga'e. Manni haadha ayyaantuu waltajjii hamii ta'e. Saawwa gandiin qabe kan fakkaattu, huuqqattuu yelbattuu, hephelee sephelee, xurooftuu xirooftuu, daalachooftuu ciimmooftuu, xiriirimmaa gooftuu, maali mucittiin minaan hin nyaattu? Afaan koottaaftu. Du'a koo sitta taatu seenaan hin dhofamtu dubbadhu yaa gajaatu. Keessaa nyaata maaliin nyaattu? Arguttaree kakaatuu booyyeen oomma ishee hin nyaatu. Guuboonuu hin baatu kan garaan ishee baatu. Jala gad darba hin dhiiga'u si baa'utu. Naman taatu hin oromtu akka jijibbilaa kan quucartu. Maal ayyaanti kun hin ayyaantu jedhanii oduun mucaa soorettii tuttumatu. Maal manni ishee waan du'ee fakkaata jireenyi ishee. Dura koo siin hattuu sultuun amman waamtu. Mu'aada koo ishiin kanan beektu. Huccuu ishee iyyuu hin miiccattu jedhanii iyyuma sooretti cicciratu. Waa madaaluu yooma seentu dhugaantuu namaa galtu. Haftuun gaa'ilan beektu amartii kan narraatu asoosama taatu qalbiin ishee rarraatu. Kana dirreen qilee fakkaatu waan ofiin jedhan fakkaatu. Silaa arraba isaanii gaanfa qaba summiin qara saatii yaara galfii gubu. Soorettiin waan ta'e of abaarte akka waan kadhaa mana isaanii hidhattee taati. Hollaan hollaa yoo hamatu hamiisaa maacitiin godhatu. Akka gaarummaatti yoo dubbatu ni madditi dubbitu. Soorettii dhageessisanii soorettii hamatu. Egaa ya soorettii kan kee yeroo na dubbattu. Kan dumbii baqatu itti baqata dubbitu. Ati waamicha hin haftu yoo dhattuu hin hamattu. Namaan toltuu siif hin toltu. Soorettiin boqqolloo taate guggubachaa kokkofalti. Aadaa ishee ganamaa isa barsiifata gooti. Buna ishee buddusitee hirkoo isheetti dhibaafatti. Ciree bunaa qonxortee abdaarii isheef laatti. Tarii dachii makanaa akka mana qulqullummaatti ilaaltee gara tuubaraan laatte. Ayyaantuunis buna soorettiin buuste fuutee ollaa firte. Lakkee haadha koo anin qajeelfama amantii koo hin diigu. Isin seexana soortu hafuura dukkanichaan bultu. Jettee diddee ya caaltu. Ayyaanni kan kee ayyaana caaltu. Soorettiin silaa soora qarti. Garuu yoom akka tulluu jorgoo walaltaati. Kitma buusti kooluu galte loon kan ishee lallaa guutu baaduu ta'a haana yoo ititu. Hooqeen kan ishee hin maseentu ni waakkattuu hin jeejoftu. Oobdii ishee irraas hin godaantu maasii namaa hin seentu. Soorettiinis dubbiin beektu tuttuqanuu hin dubbattu. Ayyaanni ayyaantuu ishee dubbatu. Mucaan xinnoon akka yartuu hiree kan ishee yoo agartu. Umurii kan bicattu sammuu kan danoomtu. Ayyaantuun afaan soorettii taate akka bubbee gammoojjii bubbistee asii fachii walitti taatee furguggisaa kaate. Hargansuu koo goobii warqee qaroomichi mirga kalqe wal simsiisuu burqe obsuu daheetu na quuqe. Nutis tika qabna ittiin buluuf fedha qabna. Maashicha ifa oromummaa faayomsaa lubbuu namummaa hin banfan gonkumaa. Shitichi gadaa kalaqe beekumsi gaddan qooqe
yoom dhooqe diddiriiree maqe. Amantiin dagalee sabaati, sabii akka looniiti, beekumsichis akka tikeeti. Gaafa amantichi daraare burjaajummaan mankaraaree mancaatiitu hiraare. Amantii dildila yakka hin fuune nuti waaqa harkaa jettee ayyaantuun ollaa rifaasiste. Irra haan ta'e hin ayyaante, ollaan hunduu osoo ishee dhaggeeffatu. Buna dhuguu yoo dagatu bunni qabbanaa'ee akka cabbii kottollaa'e. Mucaan bicuun akka cobaa yoo yandistu akka roobaa. Ishee moo ishee miti ajaa'iba jettee ollaan bitaa hulanii dinqisiifatte. Ayyaantuunis mucummaa isheetti deebite. Homaan beektu waan dubbatte as ilaaltee achi ilaaltee ofiifuu gaaffii taate. Maali jettee haayyoo ishee gaafatte. Soorettiinis situ sitti dhaga'amte, gimba fuuraatu si waamte. Ishooba goftaati jettee ayyaantummatte. Ayyaantuun ammayyuu daa'ima iccitichaa iccitiitu himu jettee baacuun ollaa mirgaa kan gaafa dhukkuba nagaa. Ayyaantuu tuffattee ayyaantummaa mucurussitee akka lafaatti irra deemte. Ifatamii jettee tolfachaa deemte. Ollaan hunduu ka'ee yaa'e, fuudhaniitu olla'ee soorettii waliin taa'e. Baacuun haadha baacoo, dhortuun sussuka qacoo, badhaatuun badhaasa gadadoo, gammadduun gammachiistuu yaaddoo. Baacuun baaca baacha, jiruun qabdu oduu ammachi. Qaqammoodduu akka qiraacii, hin qaqqabdu silaa samii miici jettee dachiin kaan eebbiftee kaanis shiraleen jirti. Garuu ati safuu safeeffadhu, kan namaa tuqus maganfadhu. Hidda duudha kee ta'e tika kee jabeeffadhu. Ayyaantuunis sirrii jette, baacuunis sirrii gooti. Lamaanuu sirrii mitii tarii. Lamaanuu tokkuma, jaalalli isaanis walqixuma. Ifni eenyummaa isaa dagate, dukkanoomaa guuggatee, doofummaan daatee fe'ifa fakkaate. Egeris bococoree darbe.